Ayyuu fi hawwiin jannatatti galuu filattu moo Zaidoo bira jiraachuu filattutu jedhamanii gaaffiin dhiyaatee fi wanta maal filatan isinitti fakkaata? Jannata galuu moo Zaidoo bira jiraachuudha kan isaan filatan? Akka kootti jannata galuu irra isa bira jiraachuu filatu. Dhugaa dubbachuuf taanaan haala ma'aa itti jiran kanaan jechuudha. Jannati koo jannata garasitti maal tura? Namni lafa kanarratti kan hojjetu maallaqa qabaachuuf, jireenya gaarii ta'e tokko jiraachuuf, jira miti nama gaarii tokko argachuuf. Dhiirri kan hojjetuuf maaliif? Maatii isaa gargaaruuf, of gargaaruuf, jireenya gaarii jiraachuuf. Gaafa dhala argatu dhalli isaa dhala biyya kana fayyadu akka isheen taatuuf kan inni hojjetu. Jireenyi dhala namaa akkoo daangaa hin qabu, hawwi isaa daangaa hin qabu. Garuu kan ijoollee kana daangaa godhateera. Isa garasitti jireenya waan jirutti fakkaataa hin jiru. Ayyuu dabalatee, hawwii dabalatee, roozaan mataan ishee illee xiqqoo sheemiin ishee qabee kan isheen mata duree kana keessaa baate. Ijoollee kana wajjin dorgomuu waan itti ulfaatu. Itoo hawwiin fa'aa ayyuun fa'aa jiranii hin bareeddi baasee roozaan hin bareeddi garuu itoo warri kun jiranii filannoo Zaidoo ta'uu isaa isheen hin dandeenye jechuudha. Xiqqoo sheemii ta'a. Arrabsoo baay'ee arrabsuu danda'u. Itoo isheen isaanii wajjin dhattee mana isaa dhaabbattee isaanii wajjin dhattee tarree isaanii dhaabbattee waan barbaadde goote jechuudha. Maal jechuu barbaadeeni namni kan isin jaallatu maal irratti hundaa'eeti? Qabeenya keessan irratti hundaa'e yookiin bifa uffannaa keessan irratti hundaa'e ta'uu danda'a. Kan ijoollee kanaa garuu maal irratti hundaa'eeti? Isa garasitti jireenyi hin jiru waan jedhamu irratti hundaa'anii jiru. Yoo Zaidoon hin jiru ta'e dhiirri hin jiru. Dhugaa waaqaati. Amma ayyuun erga olii kanii bakka biraa dhatteetti dhiira biraa wajjin jireenya ishee nutti agarsiisuuf yaalteetti hin mijanneef naannootti deebitee madhufte gabbartee jechuudha. Kadhatteeti kan isheen dhufte. Oduu kana guyyaa biraa isinitti himuu danda'a. Akkaataa isheen itti Zaidoo wajjin hojjechuudhaaf dhufte deebite. Akkaataa isheen itti Zaidoo wajjin viidiyoo waraabuudhaaf itti deebite. Yaa'u mudannoo baay'ee keessa dabartee rakkina baay'ee keessa dabartee kadhaa meeqa booddee kan isheen deebitee dhufte. Jalqaba garuu ishee matu nikaa koo hiikeera. Ani san barbaadu, ani abbaa barbaadee wajjin jiraachuu danda'a maal jedhee abbaa barbaadee wajjin jiraachuu hin dandeenye garuu. Hundumtuu quufee ishee isaa wajjin jiraataa sababa turteefi dhiirri biraa akka Zaidootti maallaqa baasuu hin danda'u. Akka Zaidootti ishee nyaachisuu hin danda'u. Akka Zaidootti iddoo isheen ciistutti teekaawwee erguuf hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Iddoo biraa deemtee deebitee dhufte. Laayifis Zaidoo wajjin argitanii dhiira biraa wajjin argitan dhugaa rabbii toleen argu. Kanaafidha kan isin filattan hin beekna, kanaafidha kan isin jaallattan malee dhiira kaanirraa adda ta'e miti. Dhiira kaanirraa garaagarummaa qabaatee miti. Maaliif namni koo kan jiraatu ofii isaatii fi maatii isaatii fi ofirra darbee immoo kan rakkate gargaaruu fi ofirra darbee uummata kana tajaajiluu fi ijoolleen kun gara ofii isaanii of gargaaruu hin dandeenye. Yaada isaaniitu isaan ajjeesaa jira. Saayikoon isaanii akka cabu kan godhaa jiru yaada isaan yaadanidha. Oolmaa isaan oolanidha. Kanaan dura namni tokko jireenya wayii dabarsi taanaan jireenya dabarse sana keessatti immoo miidhameera taanaan jaalala sargeera jibba sargeera taanaan addunyaa jaalalaa keessa waanuma akkasiitu jira. Nama tokko jaallattanii erga wajjin turtanii booddee nama sana wajjin rakkinoota hedduu argitanii yeroo muraasa booddee gargar baatan yoo ta'e rakkinoota argitan yookiin sirratti nama biraa barbaade ta'uu danda'a. Yookiin rakkoo maallaqaatu gargar isin baase ta'uu danda'a. Amalli keessa waliin ta'uu danda'a. Namni lammaffaa namni itti jaallattus waan kana qabatee dhufuu danda'a. Dhalli namaa jireenya wal fakkaataa jiraata baay'ee. Sii galee daqiiqaan sa'aatiin guyyaan isaa adda addaa ta'u malee jireenyuma wal fakkaataa jiraata. Dhiirri tokko dubartii tokko irratti dubartii kan biraa darrabuu danda'a, dabalata jaallachuu danda'a. Nama biraa gaafa bira dhattus namni sun akkasii gochuu danda'a. Ati beekuu dhiisuu dandeessa. Innaa persentiin caalu garuu kan namni baay'een adda bahu amala walii dadhabuudha. Amala walii dadhabuu waliif amanamuu wanti jedhamu hin jira. Dur waliif amanamuu waan jedhamu jira dur. Amma garuu hin jiru kuni wayiisa dhiisa. Hundumtuu bakka taa'etti waan biraa hawwa bakka taa'ee jabaasee jechuudha. Nama laasoo barbaadeeni hawwiif ayyuun dhumu. Hawwiin isaanii hin dhumu. Wanti isaan barbaadan hin dhumu. Wanti isaanii yeroo hundaa fedhan hin dhumu. Waan baay'ee barbaadu, waan baay'ee fedhuu, jireenya baay'ee jiraachuu barbaadu garuu akka isaan yaadan taa'ee hin jiru tasuma. Innaa jannatarraa isaa wajjin jiraatanii duudha kan isaan filatan. Dhugaa dubbachuuf jecha wanta jala mureessinitti himan. Akka amma jiraatan kanatti. Ayyaana waggaa namni gammadee fira waamee, maatii waamee, jireenya jiraatutti isaan maal jiraachaa jiru?
isaa wajjin bashannanuu, isaa wajjin rafuu, isaa wajjin kaaffee taa'u, isaa wajjin taa'anii buna dhuguu, isaa hammachuu, sii galee uffata isaa maruu hojiidha isaaniif kun. Garuu akka ammaa miti amma miira dargaggummaatti akkas isaan umuriin kun umurii itti jaallattanidha, umurii itti akka barbaadan taphatanidha naa galaan. Garuu har'a of qabuun shaakaltan taanaan har'a miira keessan irratti bakka daangaa gochuu yaaliin gootan taanaan bor rakkisaa ta'an. Bor gaafa nama guddaa ta'aa dhuftan wanta irra gochaa jirtan, wanta irra raawwachaa jirtan, dhiira irratti wanti isin shirrisi yaadaa jirtan, maallaqa isin barbaaddanii dhukkeessa isa wanti naa kokkeessa qabdanii isa qabaa jirtan bor argachuu dandeessu gaafa maallaqa argitanii maallaqa kanaa fedhiin akkas ta'a ture gaafuu dandeessu. Isinii galee Zaidoon maallaqa qaba jettanii isatti dhiyaataa jirtu taanaan maallaqa qabaachuu dhiisuu danda'a. Mammaatti qabeenya isaa hin argine. Jireenyuma namni tokko jiraatu jiraataa jira. Akkuma nama tokkootti ka'ee ka'a. Ciiseeti kan inni ka'u. Akkuma nama tokkootti daa'ima qaba. Maatii qaba. Maatii isaa gargaaraa irra ta'uu danda'a. Qabeenya addaan qabu. Qabeenya isin irra barbaadan anaaf isaan gallee namni baay'een saaba qabeenya barbaadu isaanii isa irraa akkas barbaadu isa saamuu barbaadu jedhanii namooti baay'een saaba haasa'an wanta kana haasaa jiru. እና gaafa Zaidoo barbaadan Zaidoo warasitti jireenya akka hin jirreetti yaadaa jirtu. Hawwiin ayyuun lamaan keessan jechuudha. Imaan ijji nama wal fuudhaniiru bakka. Normaal jireenya jiraachaa jiru. Jireenya isaan jiraataa jiran kana keessa ijoolleen kun lamaan seenanii akkan isaan baxabbataa jiran. Hin barbaachisu kun. Jireenya namaa keessa galuun gaarii miti. Jireenya namaa keessa yoo galtan immoo akkamitti galuu akka qabdan yaaduu qabdu. Bakka alla dalleen bakka. Namni koo isin haa jaallatu namni. Isin humnaan nama hin jaallatina. Namni yoo isin jaallate jaalladhaa. Namni yoo isin fedhe fedhaa. Namni yoo gara keessan dhufe maaliif dhufeedhaatii keessummeessaa. Maaliif gara namaa dhattanii nama hin cannaqinaa, nama hin dhiphisinaa. Jireenya namaa keessa galtanii. Inni waan isinitti immoo isa malee dhiirri waan hin jirre isinitti fakkaataa jira. Nuun amilee keenya nutu qabaan akkasii nutti dhaga'amuu danda'a waan akkasii waan ta'eef nus jirra. Maallaqa dhabnus dhiiruma maallaqa dhabnus akka nama tokkotti isin jiraachisuu hin dadhabnu jechuudha. So waan inni jara murii haasoo barbaadu warra hundi keessan warra isaaf shubbisuu dandeessu, isaaf dhiichisuu dandeessu, isa barbaaduu dandeessu, isa malee jechuu dandeessu. Garuu isa malee dhiirri akka jiru, isa malee sooressa akka jiru gamanumaa isinitti himaa. Isa malee jireenya fooyya'aa jiraachuu akka dandeessan gamanumaa isinitti himaa. Hawwii taanaan, hayyuu taanaan waan kana yoo irraanfattan jireenya kana keessaa yoo baatan natti tola. Bakka inni nama isaaf taatu filateera, nama isaaf taatu jaallateera, nama isaaf taatu wajjin jireenya eegaleera. Isin immoo jireenya namaa keessa seentanii jireenya namaan daakinaa jiruu namaatti hin taphatinaati. Luuxxadhaa keessaa ba'a jireenya dhuunfaa keessanii jiraadhaa. Walumaa gala jiruu namaa hin booressina. Mucaanaa jiraattu yoo ofii keessanii isinii ta'uu yeroodhaan isin geggeesse bakka isheen jireenya dhuunfaa ishee jiraattu. Isaa wajjin jireenya ishee geggeessitu isinirraa ilmaan godhachuu jibbeerra ta'uu danda'a. Isheerraa immoo ilmaan akka inni godhatu haa ilaallu waliin. Malee akka kanatti I don't know. So bakka haala illee jireenyuma isin jiraattan kana waaqayyo duwwaan isiniif haa milkeessu, waaqayyo duwwaan isin haa gargaaru jedha. Amma dandeessan garuu keessaa bahuuf yaalii godha. Baay'ee qaaniidha. Dhiira daa'ima qabu, dhiira haadha manaa qabu wallaansoo hin qabina. Isin jibbee dhiira dubartii biraa filateedha kan inni wajjin jireenya eegale waan ta'eef jireenya isaa keessa galtanii ofumaa wallaansoo qaburra jireenya isaa keessaa baatanii innis jireenya nagaa akka jiraatuu fi targaaggee akka inni jiraatuuf yeroo kennaa fi kanarra maaliin isiniin jechuu danda'a reen? Dhugaa rabbii kanarra wanta tokko wanta isiniin jechuu danda'u hin qabu. Bichaa waaqayyo isin haa gargaaru. Rabbi isinii wajjin haa ta'u. Yaa'u Zaidoon nama hubataadha baay'ee. Itu nama biraa ta'ee na jeeqaaru jireenya koo jeeqaaru jedhee isin adabuu danda'a. Isin himachuu danda'a waan barbaade isin gochuu danda'a. Inni garuu cal jedheeti kan inni isin ilaalaa jiru haga irraatti jechuudha. Gaafa isin mana isaa dhuftan dubbii biraa homaa hin jiru bakka. Kanarraa immoo maal hubanna dubartii sana akka inni jaallatu, imaaniin akka inni jaallatu, xiiqii akka ta'u barbaadaa hin jiru. Muudii isinitti qabataa jiru walumaa gara. Callisuun isaanii gaafa isin mana dhattanii ekkalee wajjin hin bulaa akkasiin ta'a asirraan bulaa mana kana dhumnaa sarpiraayis minaamin jettanii gaafa isin dhuftanii hinaaffaan hayyuudhaaf waan godhe waan ta'eef hayyuunuu gaafa inni ijoollee isaa barbaaddatu maal hinaaffaa sanaadha kan isheen irraa adda baate akka dhageenyetti akka hin beekutti garuu akka biraadha. Ichiitti gooteeti nama biraa irratti jaallatteedha kan inni ofirraa ishee arge
Garuu isheen ijoollee barbaada dhimma koo hin qabu ምናምን jetteedha kan isheen irraa adda baate miidiyaa irratti haasofte. Garuu wantichi waan biraadha. Innaa namni jireenya isaa keessatti nama sobaa dafqa namaatiin nyaachaa maaliin jiraatu milkaa'udha irratti waan ta'eef. Na jireenya jiraattan itti yaadaa jiraadha. Eenyu wajjin akka jiraattan shaakalaa. Imaan nama gaariidha. Nama amala qabdudha. Tonkolii illee hin beektu akka warra kaanii waan ta'eef. Namni callisu yeroo baay'ee nama hamaadha jedhu. Hamaas ta'uu dandeessi gaariis ta'uu dandeessi waan ta'eef ani isa kana waan hin beeku hin qabu. Kanaafuu jireenya dhuunfaa keessanii jiraachuu shaakalaadha walumaa gala. Isinii galee zaayidoo malee dhiirri jira waanta jedhu sammuu keessan shaakalchiisa. Yeroo gaarii qabaadhaa galatoomaa isinan jaalladha.